Utuma jilbeenfannu guyyaa sadaffaa moo lammaffaa irratti gurme. Namni wajjin kadhannu tokko gaaf tokko tunu hin argine otoo jilbeenfatu bahee sokke miti. Isa amma kudha Maal lamaa himuu kudha lamaatti dandeenya? jilbeenfatan jibbe walumaa gala. Maal himuu dandeenya hoo? Paaster Saami ergadhu mee paaster. Eeshi himu himi ati. Surra akkam ture beektaa? Biraaziliidhaan yaadatanii kachu. Raaziriidhaa Biraaziliidha. illee beekamu ni mudhi. Ila inni irra darbe qaamaatiidha waan ta'eef irra darbe. Amma hin kadhanna beektaa, bakka nuuf hin beennu, bakka boonyii maal jennee kadhannaa dadhabeelloo ba'eeranii guyyaa tokko. Utuu nutti hin dhageessisiin uffannaa uffatee, kophee isaa uffatee baheera, beela'eera, si dadhabeera, si hin beeku kaanii. Isa booda guyyaa lammaffaa moo sadaffaa moo arfaffaa dhaqaju. Guyyaa sadaffaa wayii. Guyyaa sadaffaa. Isumaa lo'ee caammaa hidhachaa jiruun irra bahe. Dheerattan jedhe. Ani nama dadhabee nan deema. Ijoolleen nu kaffalama deebii jilgeeffadhu jedhe. Maali adeemu? Nu doolaarri nu kaffalamaa jilbeenfadheera. Nummuu kaffalamaa jiraan jedheen. Nu doolaarri nu kaffalamaa jira jilbeenfadheera. Amanattee amansiifattee malee humnaanis hin ta'u. Dame ol seeni mee ol seeni si yaadadheera maaloo. Surraa. Oye, kajoo. Surraa. Oye, Gitaarri si biraraa. Lakki hin jiru dhugaa. Sagalee maan faarfadhu. Yeroo gaarii, yeroo bareedaa nuuf kenna. Mee namni kamiyyuu yeroo kana isa biraa galgala kan ta'e yookaan immoo guyyaa kan ta'e gaarummaa Waaqayyoo yaadaa, arjummaa Waaqayyoo yaadaa, araara isaa, baay'ina araara isaa yaadaa Waaqayyoon hin waaqeffanna. Haleluuyaa. Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Ati hundaa jaalalaan beektaa, qobaa kee ol gararraa jirta. Yesuus, Yesuus, ati hundaa jaalalaan beektaa, qobaa kee ol gararraa jirta. Eenyutu gara kee ilaalee? Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Gara Waaqayyoo ilaallee qaaniidhaan lafa ni ilaalle. Eenyutu gara kee ilaalee leeyyoodhaan lafa ilaalee? Ati hundaa jaalalaan beektaa, qobaa kee ol gararraa jirta. Yesuus, Yesuus, ati hundaa jaalalaan beektaa, qobaa kee ol gararraa jirta. Eenyutu gara kee ilaalee? Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Ati hundaa jaalalaan bittaa, qobaa kee ol gararraa jirta. Ameen, ameen. Ati hundaa jaalalaan bittaa, qobaa kee ol gararraa jirta. Sey. Kan akka Waaqayyoo hin jiru. Kan akka. Waaqayyoo hin jiru, kan akka Waaqayyoo, kan akka Waaqayyoo hin jiru, kan akka Waaqayyoo hin jiru. Ameen. Anaaf yeroon hin geeddaramu, innoo hin jijjiiramu, barri dhufee darbus sanuma, waaqummaan isaas iddootti eegama. Kan akka Waaqayyoo hin jiru, kan akka Waaqayyoo hin jiru, kan akka Waaqayyoo hin jiru, kan akka Waaqayyoo hin jiru. Gatamaa kan lafa kaasu, dadhabaa kan tirsu, kan akka Waaqa keenyaa hin jiru. Moo'ee bara baraan kan jiraatu, olaanee bara baraan kan jiraatu, kan akka Waaqa keenyaa hin jiru. Haleluuyaa. Maal maal gaariidha Waaqayyoo. Maal maal gaariidha Waaqayyoo. Attam attam gaariidha. Maal maal gaariidha Waaqayyoo. Araarri isaa, arjummaan isaa, maal maal gaariidha Waaqayyoo. Haalaaf yeroon hin geeddaramu, innoo hin jijjiiramu, barri dhufee darbus sanuma, waaqummaan isaas iddootti eegama. Haalaaf yeroon hin geeddaramu, innoo hin jijjiiramu, barri dhufee darbus sanuma, waaqummaan isaas iddootti eegama. Kanaafuu kan akka Waaqayyo hin jiru, kan akka Waaqayyo hin jiru, kan akka Waaqayyo hin jiru. Eeyyee, eeyyee, kan akka Waaqayyo hin jiru, kan akka Waaqayyo hin jiru. Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Eenyutu gara kee ilaalee qaaniidhaan lafa ilaalee? Hatundaa jaalalaan bittaa, kophaa kee ol gararraa jirta. Ashuu mootee bara baraan kan jiraattu ati Waaqa keenyadha. Ameen. Kophaa kee ol gararraa jirta. Mee namee. Mee akkana jenname. Utuu ati hin jirre silaa badeera seenaan koo, sitoo nan buusne irraan fagaanne, ulfaadhu Gooftaa Yesuus koo. Dhoksaa garaa koo eenyuyyuu beeku seera. Kanaaf sin faarsaa, maqaa keenya jaa. Haleluuyaa, haleluuyaa. Caalee hundarra. Kaanaaf caalee hundarra. Otoo ati hin jirre, otoo ati hin jirre. Ashuu, gurmee kootti nuuf hime. Silaa badeera seenaan koo, sitoo nan buufne narraan fagaanne, ulfaadhu Gooftaa Yesuus koo. Dhoksaa karaa koo eenyuyyuu hin beeku si irraa, kanaaf sin faarsaa, maqaa keen jeeja. Si kanaaf caalee hundaarra jaalalli kee dhaabbataadha. Amalli kee dhaabbataadha. Jaalalli kee dhaabbataadha. Amalli kee dhaabbataadha. Natti hin taane akka biyyaa. Natti hin taane akka riyaa. Natti hin taane akka biyyaa. Natti hin taane akka riyaa. Michuu lafa onaa hin dagatamtu ati yoomillee. Ati naaf addadha, argeera hundumaayyuu laalee gaarii naaf gootee kan eenyuyyuu naaf hin abjoonne bakka lafetti atoo abdiinatti hin kutanne siif jira jette malee ana si jira jette malee siif jira jette malee akka kanii duddan gallee'oo siifan jiraarrallee akka isaan warra jiraattan siifan jiraarrallee kunoo siifan jiraarrallee utuu ati hin jirre silaa badeera seenaan koo. Situu nan buufne narraa nu fagaanne, ulfaadhu gooftaa Yesuus koo. Yesuuse. Dhoksaa garaa koo. Yesuuse. Eenyuyyuun beeku si irraa. Kanaaf sin faarsaa, maqaa keen jeja, si kanaaf caalee mundaarra. Takka jaallanne ati gaggaabu bakkeetti hin baafne hin mul'anne mudaan Baadiyyaa koo. kabraa hadiyaas. Jaalallee dhugaa haalaan kan naman buufne hedduu naaf goote kanan siin irraanfanne. Yesuus Kiristoos gooftaa. Ameen. Ameen. Nuti kan isaatii. Ola rabadiyaa niyamaa siyadiyaa. Nu oolcheera. Hallelujah. Ameen. Du'a hamaa, salphina hamaa, Manadila wosila baay'ee nurra baay'atee jennaan addana jirra. Kan waa isaa dubbannuuf. Dagatamaaf qabda teessuma kan akka kee jiruun gonkumaa siin bitamaa sitti of gadhiise maalummaa koo si dhuunfachiise. Dagatamaaf qabda teessuma kan akka kee jiruun gonkumaa siin bitamaa sitti of gadhiise maalummaa koo si dhuunfachiise, ulfinni koo siidha, ulfinni koo siidha, ulfinni koo siidha. Eenyu wanii kan na jaamte macca keessaatti kooti jette? Eenyu wanii, eenyu wanii kan na jaalatte? Jechuudha. Wani kan na jaalatte, eenyu wani kan na jaalatte, macha keessaatti kooti jette, eenyu wani?